Kun immoo faajjii abbaa gadaatiif kunuunsa akkamii godhaa jira? Kabaja faajjii abbaa gadaa akkamitti eegaa jira? Beekaa faajjii dhumti abbaa gadaatu mallattoon isaa maal ibsa? Halluun isaa maal ibsa kan jedhu beekaa kan jedhu asuma magaalaa Adaamaa keessa manneen uffata aadaa hodhan akkasuma namootuma bitachuuf dhufan maal beekanii uffataaru? Kan hodhummoo beekee hodhaaraa kan jedhu irratti waan gaafanne tokko tokko maal jedhaa faajjii abbaa gadaatu yoo hiiku dhalootni amma aadaaf safuu duudhaa isaarraa fardaaf lafuu akka jiru kan namatti argisiisudha. Waan abbaa gadaa yuuba gadaa amma asii dubbatan garuu walumaa galatti hanqina dhaloota bira jiru dhaloonni amma itti dammaqee akka eeggachuu qabu. Faajjii abbaa gadaa amma kofoo miilarratti godhan jilbaa gadi godhan yoo barbaadan kophee irratti immoo kan isaan amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee helellaanii kan dubartoota uffata aadaa kan dubartootaa irratti kan ta'uu qabu darban darban kan dhiiraa irratti yommuu isaan fayyadaman beekumsa dhabu meeshaalee ulfoo aadaa kan uummata oromoo ta'e kana akkaataan barbaachisneef koorniyaalee wal jala dabarsanii fayyadamuun jiraachuu danda'a. Wantoonni garaa garaa dizaayinii aaraa ammayyeessuun uffata aadaa oromoo miidhagsuun akka jirutti ta'e aadummaa isaa immoo kan inni hin ganne taasisuun immoo hundumaarraa kan eegamu jechuudha. Egaa walumaa galatti immoo aadaa fi adda abbaatu kunuunfata jedha Oromoon. Kanaafuu akunuunfannu beeknee hojjennu keessattuu warri waan kana irratti uffannaa fi aadaa keenyaa eeggannu warreen hodhaa jiranis beekanii warreen fayyadamanis argatanii maa bituu qofa tun taane beekanii bitan jenna. Egaa kana kanumaan egga jennee booda yeroon immoo itti nooruu waliin jennu immoo qaqqabaare kan jiru. Horaa loonkuma horaa tikseennuma biraa hihi jenna. Yeroo dambii dhaqxu lagan baltaa bu'ii lagaddaa waraabii yommuu leenca argitu akka gootaa duti akka arbaa ciraanii sabboontota maccaaf tuulamaa ilmaan sikkoo fi mandoo warra raayyaa fi aseboo gootota dhituuf hin bannaa ijoollee sabboo fi goonaa oromticha orma gidduu nuti waliif gaaddiddu yommuu si yaamanii anasa yaamanii dugda dhagaa jootee an cabbii ciranna yommuu si dhaananii anasa dhaananii dugda madaa goone wal maddii tiranna. Waan ajaa'ibaati agartee innuun ayyamsiistaniitu achuma kitaaba asitti saaqna jennee saaqxanii garaa isaa dubbisuuf nu tokkolfachaa jiru. Egaa mannis obeennis kan keenya kitaabni kunis gara sana seenaa gara lixaatti ta'e seenaa dambii doolloo wajjin wal irratti ciyyeeffata. Kanaaf ka'umsa akka ta'uuf. Keessattu lagi sun immoo lagidduu jaalala wayiiti. Kitaabichi keessatti illee bifa addaatiin miira waan ajaa'ibaati. Dhuguma nooruu jenneerra. Mannis kan keeti. Kitaabnis copha sammuu keetii kan qalamni kee mirgise baga saaqxee dubbistee baga ol seentees. Nooruu jenneerraa Sa'a Ibidda Dhale Booriifam Baacaa Oliiqaatiin Sadaasaa bara 2016 barraa'ee dubbistootaaf gabaa irra oole. Kitaaba kana kan nuuf gumaache dargaggoo kana Booriifam daawwattoota keenyallee asumaan wal bareera. Booriifam jedhama. Gaaffiin jalqabaa kan taatu. Asoosama Sa'a Ibidda Dhale barreesse. Maqaan masaarraa tokkaanii. Booriifam jennee wal mormaa turre nuti. Booriifam. Maqaanuma masaarraa. Wal mormaa illee tarii nuti dogongore moo kitaabumatu nu bira dhufeetu akkana nu harkatti ta'e waa baay'ee of gaafachaa ture. Osoon dubbisaa jiruutin Booriifam Booriifam jeetiin dubbisaa ture beekte. Hambi haa dogongortee jirta Booriifam ji. Dhugaadha. Maqaa kana namni baay'een afaan Oromootti fakkaatu inni kaan immoo Booriifam jedhee na waama. Garuu misirriin Booriifam jechuudha. Booriifam jechuun har'a yoo dukkana ta'eyyuu Booriifam. Dukkana irraa ilaalanii ifaanii akka jechuun dhiyoo jira. Wayinuu bee fakkaata. Wayinuu irraa saaqee jalqabe. Ifaami laa ilaalanii Booriifamiti. Booriifam. Haga ammaa qubee ESF gannee. Ani kan si ajaa'ibuudha akkaataa fayyadama maqaa isaa qofaa miti bara. Qubee tokko iddoo sadii afuritti fayyadama kitaaba isaa jalqabaa irratti argitee ture. Qubee A tokko. Icciitii amma eega qola isaa gubbaa irratti maqaama kee irratti icciitii nanga kanaa jiraate keessi isaa immoo icciitii hangam qaba kan jedhu ittiin dhufna. Asoosamni afaan Oromoo moggaas maqaa isaa raajiidha. Bishaan dheebote fa'a. Otoo isuma isa ajaa'ibsiifannu Sa'a Ibidda Dhale jedhee dhufe immoo Booriifam. Booriifam Baacaa Oliiqaa asoosama kana
saabidda dhalte jettee yeroo moggaaftu sa'aatu ibidda dhale moo uume mattuu sa'a ibiddiin dhala sa'aani ibiddiin dhalti maaliif maqaa kana argate asoosamni kun baay'ee gaariidha sa'a ibidda dhalte jechuun sa'aatu ibidda dhala osoo hin taane jechama oromooti oromoon gaafa dubbiin tokko isa danqitu jechoota baay'ee akkana fayyadama sa'a ibidda dhalte taanee jedha garatti deebisu dhaba dubbii wayitti seenee gaafa garatti deebisu dhabu sa'a ibidda dhaalte taanee jedha bofa qonqolitti harkisan ni citaa gadhiisan immoo ni deebisa jechoota akkasii fayyadama oromooni kanaaf kitaaba kana keessatti wantoota yookiis gochoota danqaa ta'an dhiisuufis qabuufis gadhiisuufis wantoota nama rakkisantu keessa jira laata sa'a ibidda dhalte mammaaka kanarraa kanaanis wal qabataa hidhee mammaaka oromoon asoosama isaa afoola isaa keessatti mammaaku keessa arraabuudhaaf ibidda dhiisuudhaaf dhala akka goonuu wallaallee dhugaadha achirraa cite ibidda dhalte arraabuuf ilmoodha dhiisuu fi ilmoodha harraabuuf immoo harraba gubaa rakkoodha jechuudha dubbii danqaawaan furmaata dhabe waan fala hin qabne ta'e jechuudha waan akkasiitti wal qabata jechuudha kanumarraa ka'eeti kan moggaa'e asoosamni maddisa hawaasa keessaa gochaaleen jaargochan as keessa jiran hunduu hawaasuma keessaa fuudhame mata dureen isaallee hawaasuma keessaati kan filatame deebi'ee hawaasuma kanaaf kan dhiyaatu barreessaan immoo binaaba isaatti dabalee miidhagsee jiruuf jireenya hawaasaa karaa adda ta'een kan calaqqisiisu tarii kitaaba kana keessatti nuti akka dubbifnetti waa hedduu jechootan itti fayyadame irraa ka'ee karaa miidhagaa ta'een karaa immoo ifa galeessa ta'een waa hedduu kaayiraa maaliitu waa jechaa jirti. Yee asoosamni kun dur nu yaadachiisa yeroo durii akkaataa aadaatti hawaasitti jiraachaa ture kan durii waan nama yaadachiisu waan baay'ee of keessaa qaba akka mati irratti hirmaatteetta. Asoosamni kun kuusaa yaadannoo yeroo dheeraati har'uma ka'ee har'a waan barreeffame miti duruma naannoo kutaa 8 yeroo baradhu. Jaalalan barreessuuf qaburraa kan ka'e wantoota hawaasa keessatti guyya guyyaadhaan taa'olan nan barreeffadhan ture dabtara koo irratti galmee irratti wantooti nuna hawaasa keessatti arginu hedduun isaanii kaan nama gammachiisu kaan nama gaddisiisu kaan ittiin bashannannaa kaan itti aara kaan itti gammannaa akka taajabbiitti guyya guyyaadhaan utuman barreessu kuusaa yaadannoo kana utuun ilaalu asoosamoota kan biraa dubbiseen kuusaa yaadannoo kun. Kitaaba asoosamaa ta'uu akka danda'uun mirkaneeffadhe san booda asoosamni akkamitti barreeffamaa caaculee akkamii qabaa kan jedhu ergan akka fakkeenyaatti yeroo jalqabaatiif godaanni san dubbisee godaanni sarraan gurraacha abbayyaa akkas yoomi laataa utuman dubbisu guyya guyyaan taateen hawaasa kana keessatti argu kanan barreessu kun asoosama ta'uu akka danda'u ergan itti amanee. Caacculeen asoosama maal fakkaata asoosamni akkamitti barreeffama kallattii jedhuun ergaansaa maal ta'uu qaba kallattii jedhuun kitaaba godhee sadaasa bara 2016 sadaasa dheengaddaa kana eebbaaf qaqqabsiise waggaa 23 duran jalqabee garuu amma bifa kitaabaatiin uummata koof gumaachuu danda'eera. Baga barreessite waan nama jechisiisu gaafa namni waa barreessise gumaachuu dubbisee gaafa barreessutti tolan dubbisee hubate namni otoo hin dubbisne barreessu waan inni. Dhalootaaf lafa kaa'es hoffaadha hii kan qabu haga sundas bilchaate waan tuftee deebistuu miti takka kitaabni waan tuftee arraabduu miti takka baanaan bahe dhalootatu qabatee dhalootaaf gaafachii ba'u immoo gaabee ijatti illee tolu kanaaf barreessitoota biroof waan muuxannoo jabaa ta'u kan Booriifam kaase dubbisaa ture jechuudha ilaale akka inni dubbise immoo wanti sitti mul'isu. Keessattuu ani kitaaba godaan isaa dubbiste ta'e kadhaabaa hojjeessaa abdiisaa soloon maqaa kooti maqaa kana kan naa moggaase abbaa kooti abdii kuusa boriitu jedhee kana naa godhe ganama kee daawwitiin ilaalu jiramiti akkaataa inni naa dhibbuufi kana keessatti immoo amaldhaalli Booriifam fayyadame yaadasaadha yaadasaanillee yaadasaa hireesaa jiramiti akkuma fedhaa ta'u jedhame amaldhaala guddaadha tarii waggaa 28 tarii.
ya desanum tu echun wa na na jai wa de ta dudu fatti de be agar te tabini barbaratani ya desanan chike setti baratto ofse sana akata ni ti jallate kitaa ke seta e tala barre safi ture wa mai ka kitaa bi bare dinesh sa ture ilali sila kan dubballe fi de wa bae to jira galato mi sin jenna tadi be ordo toni ke nyammo kitaaba kan hudu bi sa wa bae ke sa argato jenna ani mo katani ilali kitaa bi kun wanna ugawes of kesa qaba ani amma so sami roberefam barresa tu minaba sa kesa fuude barres kalak sammu kalak sammu sati garu kitaba kana kesetti mo iddo to ko kotti sinan taati duga kesetu garu duma ratti mo qaba yuti kitabe lenati akowo biti faydamti tari aso sami kesetu wanna kashikuni mo baramni kana namma malif sina sa duga qobatti asumu ma qobatin goni kana la mawol ke sa fudun kun tari ani istali barreefama ke sa addanatite isa kana ma filat tole asusuma jechuni buuru marran kalakal manamati juruf jirenya namadun fati hanga wasat wanta rawatamef wanta hirawatamne tokko bifasene sutin kan yaato jechu karabradan sena duga la fajru tokko itti dabalte duga sanatti dabalte yokin irayiste akkana mahawatutti akkadu bisahawatutti akkabar sisu dandawutti seena madugala fajru irayiste tebalte bojte kalake kalakeke itidabalte yesu dandes amala kana qaba kitabun kun seena maduga baaye tachike sajira wahiddu seena duga sungaru nam fakile achike sanjira achike sajiran kan ibsumiti nam fakile aso sama ke sajiran addunya aso sama ke setti qofa kan salu budan jirata addunya duga ke sagaru lubudan jiran garu isan bakkab addunya duga ke sawar jiran bakkab wani ojjot fakkenya biya da sayo furanne as ke setti iddod alota qaba manabaru satti barate qaba ya da sakane nanar gedda jettani manabaru nota nitti barate yodemtan gandan nitti dalata yodemtan nanar gedda garu nama ya da sa miliyonata ya da sa kan fakkatu miliyonata sina sana ke sa kan dabarsan waje ya da san dabarsi hala ya da san ke sa ture hunda amana sana karakteri sana kan qaban addunya ra miliyonata argachu dande fakkenya aso sama gafa jennu akka harra hika sati kesene waye jalala waye baredina intala tokko qofa odesine shantaman ibba shantaman brother binunti aso sama jechun ijarama yado tagaragarati wahid of kesa qaba wahid of kesa galana kitamni se nas kesa jira tin samunas kesa jira falasamnas kesa jira wantu te hiddu tas kesa jira akka wabit waron as kesa ta ankun kitabuta falasamas kesa jiran tin samos kesa jiran senas kesa jiranif ragabo wechuna akka dogon gorisena kitaba ke sat dogon gorisena hankini sena kanu mamnef kitaba sena dubisun dirqam dogon gorisena kanu mamnef dogon gorri tin sammo kanu mamnef kitaba tin sammo dubisun dirqam dogon gorri falasama kanu unu mamnef kitabo ta falasama dubisun dirqamata kanaf kitabo ta sana dubisudan gabsa dogon goron nan kinna kasi akanu mamnef kitabo ta nitfayeda melle kitabo ta wabi gode dubasaati fayyada menjira waan uume qofatuntaan waan uga waan la farajru ta uqaba kitaab asosamni uume otuntaan waan uga hawasan fallesine ta uqaba jiru garu kanakanin kaase male famiru tokko tokko rubaaye yero baaye asosamoni minabo fike sare kan barreesoni barreesan kun wanta adda kanatte waan uga qabaachu saaf waan tara gaatau barreesan kunis agami wentu ta dadda kan dubbise kallatti agarsiisu bakka seenaatti dudduubatti deebe kitaabile kan seenaa ummata oromootti barreeffaman kani duris kan maase ka kaatanatti faayidamte addada egaatari barreeffami kunan istaayili yookaan mo undumtu akkaataa ofii ofii qaba adda wanta nitte yesuu dhaga wanta kana kan kaataa jiru amma kitaaba kan hiranne olii gadiini dubbisaa baane arresetti du laboriifam ambianille waqaba dheeraa bareeda da kitaabichi addufu fudanne dubbisaa turre torban kana keessa kamale dubbisaa turre dubbisu eegallaanille seenaan isaa wal qabatee deema qalbii si qabata jalqabumaa wogguulaalto kitaabuma kana wechuudha gubbumarraa hu waan ijaatolee tutu beete si harkisa akkaataan inni itti qoppaayilleen baay'ee bareeda gubbaarraa buunallee dhugi buunaan simaa buna qabanu bira akkasi garu kitaaba kana keessatti namoonni galateeffatte akkaan hedduudha
bakka garagara ajira dinga siri bona gafate turte ofin ke sada wan hojjetu to koke satti namni kara idudani kanenni sidegeru yadan bekum sasatin malakan hamilensi kenneti kanenni sidegeru kanaf hojin kun oji wagga didama wadi tisinin jedera hoji kana ke satti namota baye degger so gumma degger sama malaka kanna godan degger sa yada kanna godan bodettin debin tarkan fattun ge sala fa kayo ke tikanna jedan juru jirenya dun fa ko tike settille na mota hirmatani da namon kuni inu mayu hinafu wada galate famu qabani da baye tiyu afa namni ge gesso gore mo galate famu qabori isanif malai dar isanif mala yeron kenelle yeron kismano rukuni otuma namati toltu dafte zansi gaba ke settumu kan jajjaba kasi kana silatu argani wa baye ninu titola ture kambiran wanati tari namota kes galate fatike sa addati fula garajal qaba galata jette kaste kesa mati ke tirati kan tiye fatu asosamni kunin tumra minelle ugal ishelenu kafta amma kunu baaye guddada asosama fula ibba afrif jahatami lama qabu asosama dera asosama guddada derada hin tumra mneju sena bra qabate dufaycho asosama kan ero barresitu obolesa ko milkias baaca audika situ hamilena tiore asusa michetti foni fributi gote lubuti orte afan qabate akadubat milla qabate akade situ gode galato mi qofasi injede yon sibira darbe jette gafi of goteta ani gafa galata kan ke obolesa ke kan afbare situ tari walakka asusa makana isa tu gumachef mu isa tu bare situ maluma gode ramla ta kan jedu baru dafi baye baye tanyeron qamnu jede tan kasu dise male wanna kafabu na kastan ulfada jalqamayyu kenna barreso akkan qabu kanatti me bolisa koti garte ala dur barreso by the way dandeti dubin qabu dandeti barreso dan yada ko ana ma si chake ru barata durte talaja la lafa iri ru ko wan barata durte denno to ko tokos si kasu nan danda fakenya mati ko radde jole la man qaba afanin gafane akan jalladdu wad mana kotte me tole nanin jenne kesen debine chura kan sen tole nan jette jiru maf jirenya un fa ko kesatti fakenya arsi se vale ke fachu on barbade afanin indandaw agarti mana dufe yon ma lo na rakkad qarsina kenne sin jena kenne tut mana ciise garu se deki yere ciise tekesti yon si barrese yon bolle ya tenta dandeti resu wana datiku ala kasi barresita durwali galte rona moni bite gurgur him barresita talati barresitunda yadanno kes dubiseera ati dandeti barresu qabda malifin barresitu barresi kitaba godi kanan jeres yadota nadankan yoro bilbila enne magala na qamte jirata ani magala mo jon jiradda saati la masati sadiya som la irbatan le matin fate to bilbila ni lu imma kitaba kana somnu yoro to kutu matin innu fani farafu ciren gau danda ire yoro ira som na kita saati la masadiya som na de gersa sa kana fu ga fina matane to kan tumura gababsine hintumramne akuma mabun kase jiru nittanu man rekarori ke kana kambrate fufu da moktaba gabra da kana kuba sinjettani kitabni kun hintumram kutala mafan ittifu fejira jiruf jirenya kesatiga wanta wagadi dama kesatti mudate bu abahi jiru kitaba hagasi ratti tumurunu nulfat mudala volume insafu lisa nide ratte ala qabata mayro mati ro lallu adan dubisu kenya tikko nuafa namni tikko gara social media kanatti fula sa nan nesejira kanaf worri na wulna fula lan kitabni kun kutala makawqaba kutan to kufana madiyate kutanittanummo yerotta kutanittan morottan yaachuqaba kanarra yo baayetemmo tikko nu fisi sa ta udanda awan jeme qoppaye jira kitabni yero saayegete tifufa galato na ega dambayu dambayu tumnyaw maragani otumamyaw maragani sabde dalte bagabarriste ani wogadi dama sitifudate wogadi dama bodammo kutan ittifufe kanatti anedu yorabino argisise ani chaala chatata dubbi kenya giddutimmo hasaas barreefama jettu sirritti dandeessa akadandeessu moko batamaana nagar siifteetta hordotoonni kenya moddu jirtani sanutu jenne kana caala kitaaba kana hodu biftan waa heddu argattu sinin jenna keesuma kenya heddu galateeffanna